haala kana takki ibsuudhaaf takki obsiidhaaf chaanaalii kun afuuti. Assalaamu alaikum warahmatullahi barakaatu. Hi guys, akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii? Almost nan daganneemi an obsiidha. Wallaahi hedduu takka jalqaba irratti hedduu takka dhiifama naaf godha isan jedha baduu kiyyaafi. Nin beekaa karaa keessaatiin obsee maaliif viidiyoo nuuf hin dalagnetanii akka warri na gaafatanii jirtanii hedduu takka galatooma. Wallaahi biiziin ta'eessi ammas akka dhufu hin turre sanaaf hin badee namni kun ka'a. Ni jiraataa miree akkasii san maafin sanarraa badee akkam nagaa fayyaa qabdanii akkamit jirtanii baatiin akkam turee torbaanni akkam turee guyyaan akkam turee haala bareedaa akka keessa jirtanii sanii hundinuu abdii guddaan qabaa. Inshaallaa irraa maaliifin dhufee yoo kan jettan ta'e takkaffa namni natti heddummaatee karaa keessaatiin gaaffii hedduu takka na dhufu jira. Gaaffii nama dilee sana takka takkaan deebisu irraa jedheetiin maaliif viidiyoo mareefi gadi hin lakkisne achi booda murteessaan murteessaniin maaliif waan kana booda jiru itti hin fuufne jedheetiin gad dhufe jechuudha. Akkam na agartami? Akkamit jira? Nagaan qabame? Akka na ilaaltan kan fayyaan qabame? Arra jechuudha wallaahi. Boo'icha osoo hin taane jechi waan takka kan himuu hin feene jira miree kan himuu feetanii jira kan himuu hin feene jira. So waa hedduu sisila himuu hin fedhu waan haarawaa hedduutu jira. Wanni haarawaa takka faan mana jijjiirradheeti jira mana kiyyaarra santi hin garsiisu malee guyyaa biroo sadii hin garsiisa jedheeti yaada. Kanaaf hin akkana dhaabbadhee maruu jira malee sila gattaa'ee maruu fedha viidiyoo kana. Maalinni yoo kanaan jettan ta'e akkamumatti dubbadaa dhiirota keeyya. Alhamdulillahi rabbil alamiin. Jireenya kana keessa maaltu jira isitanii yoo jiraatan kana nama ta'ee ka walitti hin buune hin jiru, nama ta'ee ka walitti hin mufanne hin jiru jedheetii yaada. Maalinnaa nama waan ta'aniif namni kamiyyuu wal dhaba. Bulti keessatti illee ta'ee hiriyummaa keessatti ta'ee waan fedhe keessatti iyyuu nama wajjin walii dhiyeenya qabdu hunda kamiyyuu taanaan walii bu'iinsi waan dirqama uumamudha jechuudha. Waan sana yoo dandeessanii furtanii yoo dadhabdandamuu ni dhiistanii jechuudha. Karaa dhiisuu yoo sanii jedhu karaa badaatti osoo hin taane karaa nagaatti dhiisuu ni danda'ama. Baay'ee namni takka ni jiraata yoo ulfaate gaaffii isaan faxxartaa jechuudha. Anis har'a maal dalaguu dhuftee yookaan maal dubbachuu dhuftee obsee yoo kan jettanii na gaafattan ta'ee deemaa. Akkas jechuun naaf ibsuun chaanala kanarratti deebinee wajjin dhufnee irratti hin dalagnu jechuudha. Akkas jechuun sooshaal miidiyaa ni dhiisnaa osoo hin taane yoo chaanala kana harkii irra caalan ibsuudhaaf aafuuti jettan ta'ee ibsuudhaaf dhiifama jechuudha. Chaanaalli kun obseen irratti nu waafuuf duute obseen nuuf haa dalagduuti yoo kan jettan ta'e immoo ibsuun naaf dhiiseeti ani irratti fuufaa jechuudha. Maal jennaan waan waliin irratti dalaguu hin dandeenye waan uumamee jiru. So chaanaala kan ana qofaatti irratti sanii dalaguu danda'a jechuudha. Takka demmo harka irra caala yoo ibsuu filate demmo ibsuun irratti saniif dalagaa jechuudha. Murtee keessaniin chaanaalli kun jechuudha nama takkaa fi afaa jechuudha. Har'a wanni irratti haasawuu dhufe kana waan kana itti yaadeetiin baqaanii jiraame gaaffii natti heddummaannaaniin waan kana akkan goonee silaa adda baasne jennee murteessetiin gad dhufe. So because isaan jechuun nama nu hordofu, nama akka faamiliin nu laalu jira, nama hedduu gaggaarii asirraa argadhee hedduun qabaa jechuudha. So kanaafiyyuu akkasuma warri walii hin dubbisnes kan waan gaarii nuuf yaaddan ni jirtanii hedduun keessanii dirqama deebisaniif kennuu qabna. Dirqama waan fedhe ol baasus jibbitanis garuu dirqama deebii namaaf kennuu qabdanii maal jennaan namni kun isaan jaalataa isi dinqisiifataa namni kun akka faamiliitti si hordofaa waa asirraa baruuf si hordofaa yoo dogongora hankeessaa si himuuf si hordofaa jechuudha.
so kanafiyo dirqam anatti taytini olbeywan kana isani hime murtesa murtesi tanin channel kana namata kafifne channel ha rawabanne namni kanis atratti argachuni dandesani jechudan amasana atratti ordofoni dandesani ani amma tan takina filadda takibsu filadda sanin hinjedu samurtente sani abba fita filattani nama filatta sanirratti arka irracala filatami sanirratti channel kana disnefi wan harawa kara proteins qabni gadufna jechuda maltu humame malini mali gafin kesan I know video hamboda aka gafin etuftu garu sanaf intarina mal jinnani duranisi everything in kenar talent private dabarsine everything in kenya private mature isan wani argu dande sane wanu tisalti garsisne qofa wan tay anga asrat ulbane daqiqa kudan daqiqa sodom daqiqa didamastaw anganuti isan garsisne alad wan bro invite tanje tuda maybe warotanu dia tayo tay male so kanafiyo wan edu dubachu fedu wa hedu asralle basu fedu so kanafiyo ni turti inshallah kero ma fi rabbini tretian kesan kesatti yo wan takafidu yo woni garnis badunis duftu kero ma fi sanigare malina rabbini walladu akakenna miti rabbini beka so kanafiyo wan dufe hunda alhamdulillah jenne fudanne arragenye jiraje tuda almost bati la kopsis ne tirra so kanafiyo wahid dundubadda jette sila qurtumi bisantu afantna guti male jette akasuma jettuda dubinti yes akasta tesi akasich famti jettuda please you then the sangafi itu ingafatina male nan oma olbase wan tips wan injirif jettuda kun demo wan akamurtaye like samurtesi tani isanumattu nur do fa wan taif nama mor nijrami sa walin ak walina ka tawnim be ka garu tirqama yotaye namata kafiladda ka jadan sanata tirqama namata kafilachu ni sanar jirata jechuda so kanafiyo akuma sanin jede namni me kuno badas ne honisi ni malafi jetayo jirate badasa kana takibsu takki ofse jettani komenti jalatte nufkatabdani jechuda katabbisan katabdani arkarra calatin youtube ni konini ama silki kiyallan like nabras nijra ibsu bras nijra so kanafiyu yoro isani irracala filtani nama kanaf jettani takki nabratta fa takibsu bratta yafa jechuda namni bratti nafnesun jechuda wan harawatin kara brotin debi isani dufa akuma betani ibsun tiktoka kobatti qaba instagramas kobaqaba and demo ipsop se kaajel ka family sana faydama instagram sakasuma so instagram ni ipsop se kaajel sun kiya ka tiktok ni sakasuma account ni brat debetra na bira ko fajra wani bro demo kawlin no ambisio jrate youtube khana jechuda youtube khana demo akai sani hubattani wan anje de kana kasritu battani like addabastani no fi woni gotani filtani filanno ke saka no fi irmatan abdi gutta qamna wan kana uses dabro kan isunin danda ture garu like nuti etu sankabezna etu sentalna wahidu wajinda barsini wahidu isanis life kenyara tarkitani tirtani wahidu kesa dabarre alhamdulillah rabbil alamin wa hunta kesa ti rabbini agalatu muti ardan nugay tirajetsuda so atanobasa aka wanit like taka number taka obse akasin jedu ka obse jed obse ka ipso jed ipso nitinu afufu obse nitinu fufini obse nitinu afuftu ipso nitinu fufini ka jedu sun filanno kesan gutu mirga gutu jini sanif kenetin jira filadati nuftebisan jeda imbe yonin video mara jedu imimant na dursa mali fakates beku badu amma yero kanati git like edud orkatini video hana dalagudra saluma fin bade wanta kataka wan huma me fa ani sofratu jochu wan qabu fofratti yu argitalin jirtan kara tiktok tin lim bade tin zira
so kana fi yo frattin o jeccu barbade ture o frattin o jadde murtese defetin zradde tuda aka kara isan filtan huddatu aka amma boda wan gari sani kabade dufo amma boda wan barsisa tayfi wan like baka wan da barsira wahidu wahidu ra aka fulturatti sirritti irratti asofne sirritti irratti waan raabarachuu qabdani waan san raabarachuu qabu akkasum karaa addaatiin baqa waliin waan wal arginuuf jedhee yaada inshaallah hin badu sanumaa fi so guys waan kana akka taphaatti hinlaalina maybe obsi prank godhuu jirta maali waan akkasii sanaa miti waan sirreessiti maalinnaa waan prank milaamin sana dagadheetiin jira yolmost ture eegii waan akkasii sana hin dalagiin akkuma agartan sanatti last video kenna yoom akka ta'e yuuyyaa todhu like youtube studio yuu seenee hin beeku so kanaafiyyuu waan kanaa please sheer gootanii akka waliin geettanii filannoo keessaan kan nuuf geettanii abdii guddaan qaba amma gaafiin keessan like yooniinan amma taki chaanaalii kuna biratti dhiisnee okaanisa biratti dhiisnee wanni jenne gaafiin keessan waan heddummaatuuf sanaafi waan kana itti yaadee maaliif gaafii nama dila kana maaliif hin dhusee ilaalaa gaafii kan maaliif hin deebisnee jedheetiin karaa kanaan dhufee I think idiyaan kun bareedaadhana fakkaata maalinnaan innis waan isaa arsu hin jiru jedheetii yaadanalleeni waan natti dhagaamu jira jedhee yaada hin yaadu because of filannoo keessanii waan ta'eef nama afee sanarratti gaafii ittiin heddummeessitanii so waan inni qabatee dhufuun nama sana sappoortuu gootanii wajjin itti fuftanii jechuudha namni kaanis kaafes yoo chaanaala haroo habannatis akkasuma karaa birootiinis ta'ee nama san wajjiinis itti fufuu dandeessanii jechuudha pilis maalinnaan namni baay'ee sa'aatii waan akkana kan murteessanii namni gad dhufee waan akka sanii himu gaafitti heddummaata I know maaliifi akkamitti akkasi gaafiin akkana kun I'm sure akka inni heddummaatuun hin beekaa garuu ta'us pilis gaafii kan silaa diqishuu gaafachuu baatanii itti fufedhaa jedheetii yaada waanumaan isaaniin jedhe kana qofa akka irratti nuuf dalagdan abdii guddaan qaba tureetiin jira asawaas dagadheetiin jira jechuudha yooniin jecha hin taane dubbadhee jira taatee dhiifamanaaf godhaasaniin jedha. So video kana inshaallah ardaa yookaan borutti gadi saniif dhiise akka isaanii hundi wal bira geettanii waan kana murtee nuuf kennitan abdii guddaan qaba inshaallah hanga video biraatiinis yookaan chaanaala kanaan yookaan chaanaala birootiin hanga deebinee walitti dhufnutti salaamta rabbi sanirratti haa jiraatutti saniin jedha hedduun isan jaaladha yeroo waliin qabnuuf amata dheeraa irraa kaasnee wajjin. Chaanaala kanarra namni nu hordofaa turtan ni jirtanii jechuudha warroonni akkasuma karaa keessatiin jaalala keessaniif kabajaanaaf qabdan yookaan kabajaanuuf qabdan nuuf ibsachaa turtan eeddut akka galatoomaa like social miidiyaan gistakta akka gaariidhaas gistakta akka badaadhaas jedhee yaada yoo waan gaarii itti dalagdee gaariidha yoo waan badaa dalagdee yookaan warroota badaa wajjin oolte badaadha jedheeti yaada jechuudha. Nuti demmoo isaan akkamitti isaan laalaa wallaayi akka faamilii kiyyattiin isaan laalaa like waa aan hin bar nama faamilii agangoo qabu jedheetiin akkasittiin dhaadadhii dubbadhaa jechuudha afaan kiyya guutee so kanaafiyyuu gaayis hedduu takka isaan jaaladha hedduun isaan kabajaa waan hangaardhaan wajjin turtaniif waan hangaardhaan wal turtaniif laayifii keenya kan gaardhaa waan wajjin sheer gochaa waan nu gorsaa. Bakka nuti dadhabnetti akkasii mitettanii warroota nu gorsitanii asiin nu baastan eeggata akka galatooma kaama boodas kiyyas keessas laayifii keenyaa inshaallah gama kiyyaan hin baduu karaa tiktookiinis ta'ee karaa hundaanis ta'ee isaaniifin dhufaa jedheetiin waadaa isaaniif gala kaayisaa beekus baadhu so gaayis nagaannaaf turaa viidiyoo biraatti hanga deebi'ee dhufuutti bye bye.